Diin Islaamaatiif kabajaa qabu, Qur'aana Rabbiitii fi masgiida Rabbiitiif ammoo kabajaa qabu, ka qalbii cabse, ka hamilee cabse, kan jireenya nu jibbisiise. Dhihoo kana akkuma isin hundi quba qabdan masgiidni Rabbii kabajamaa biyyuma teenya tan ittiin boonnu, kama nuti qabsoofnuuf, kama nuti teenya jennee aarsaa gurguddaa itti kafallu, Oromiyaa keessatti magaalaa Haaraya Shaggar jedhamtu dantaa uummata Oromootiif ijaarraa Finfinneen akka babal'attee Oromiyaa irra hin garagalleef itti haxirra magaalaa kana Oromoo fayyadde jedhanii magaalaa ijaaran keessatti Islaamaa fi masgiidni ammoo keessaa fokkisaa. Bareedina magaalaa Shaggariitiif masgiidni keessaa hin bareedu, azaanni keessaa hin bareedu, Qur'aanni keessaa hin bareedu. Magaalaa haara'ee ijaarannu tana keessatti Islaamni hin barbaachisu jedhanii har'a osoo uummanni meeqa jiru, osoo nuti kumaatamaan jirru masgiida 20 diigan. Magaalaa tokko keessatti masgiida 20. Rabbi sodaadhamee afaanumatti hagam ulfaata. Afaanumatti iyyuu unkaan lafarratti masgiida tokkicha diigamu arguun iyyuu hagam nama laalessa. Masgiida 20 doozarii jala dhaabanii Qur'aana Rabbii walii yoo akaayan, hattan biyya keenyaa miti, lafa teenna irratti miti, biyyaa biyyoo teenna irratti miti, fiilmii irratti, fiilmii waraabbamee darbu irratti, kan fakkeeffamee dalagamu irratti masgiida 20 gireedariin jala galee, doozariin jala galee yoo Qur'aana Rabbiitiif masgiida Rabbii walirratti daaku yoo argan hagam fiilmii irrattuu nama dhukkubsa. Har'a garuu biyyuma teenna Finfinnee kaleessa ilmaan Oromoo daangaa hundarraa itti wareegamaa turan naannoma itti dhalannee guddanne biyyuma teenna keessatti Islaamni akka hin jirre taane, xiqqeeffamne, tuffatamne, jibbamne. Nu osoo nu jibbanii nu ajjeesanii rakkoo hin qabu. Nu osoo nu jibbanii nu balleessanii rakkoo hin qabu. Nu osoo nu jibbanii nu hidhanii rakkoo hin qabu. Jibbaa keenna daangaa darbu masgiidni Rabbii kabajamaan masgiida 20 bar yaa obboleewwan kiyya. Masgiida 20tu diigame bar. Namni Islaamaa kana keessaa waan nama gaddisiisu. Ka Islaamaa meeqa hordofaa 400,000 500,000 qabatee miidiyaa kanarratti osoo taa'u ijoollee kaafiraati ka Islaamaa masgiida Rabbiitii ijoollee kiristaanaatu sagalee ta'aa ture. Masgiida 20 diiguu jechuun kana keessaa Qur'aanaan walirratti bakka tokkotti diiguu jechuun wantummaan kanaa ol nama dhukkubsu maaltu jira? Wantummaan kanaa ol garaa nama gubu maaltu jira? Subhaanallah. Biyya keenya jennu keessatti, biyyatti dhalanne jennu keessatti Qur'aanaan masgiida walirratti diiganii firfaarii manaa ka diigame keessatti Qur'aana Rabbii akka waraqaatti achi keessaa guuraa turan. Unkaan biyya keenya irratti arguu miti, fiilmii irratti arguu nu nama dhukkubsa. Nama sodaa Rabbii qabuu fi nama gara nyaatti masgiida Rabbiitii qabuuf. Kanaaf erga masgiidni keenya magaalaa Haaraya ijaaramu koo fokkisu taate, erga Qur'aanni Rabbiitiif sagalee azaanaa laal karoora isaanii fuulduraatiif magaalaa Shaggar jedhamtu Haaraya kan ijaaramtu keessatti sagalee azaanaa waan isaan hin barbaachisnee fi masgiida Rabbii Rabbi sodaadha. Ummanni Islaamaa kana hunda jaahila ta'eeti moo wallaalaa ta'eeti masgiida 20 pilaanii malee ka ijaaran. Bar Islaamni masgiida yoo ijaaratu kabajaadhaan gaafatee ijaarata. Lafa wantaa guutuu qabatee, wantaa guutuu walitti qabatee, abjuudhaan argee dhufu jedhee lafa qabatee irratti hin ijaaratu. Bar kabajaadhaan kaaree meetirii 200 300 irratti masgiida Rabbii ijaaranii. Masgiidni 20 akkamitti pilaanii malee ijaarame jedhamee diigama. Akka Oromiyaa guutuutittuu masgiidni 20 osoo diigamee nama guba. Unkaan magaalaa Bixxaashaamii ganaa ijaaraa takkittii keessatti miti. Magaalaa takkitti ganaa ijaaraa keessatti miti. Magaalaa Oromiyaa guutuu keessa masgiidni 20 yoo ijaarame kana arguurra du'uu namaa wayya. Har'a nuti amantii keenya yoo hin kabachiifanne, masgiida Rabbii yoo hin kabachiifanne, Qur'aana Rabbii yoo hin kabachiifanne, sababni nuti biyya san keessatti aarsaa kafalaa turreef maali? Guyyaa barbaade jaahillii fi najisni abbaa argee gadi ba'ee masgiida Rabbii hattan islaamnu xahaara malee seenuu hin danda'u. Abbaan argee gireedarii jala dhaabee diigee Qur'aana Rabbiitii walirratti daakee deemuu miti. Namni islaamaa kanaa olitti wantummaan isin eegaa jirtan yoo masgiida Rabbiitiif sagalee hin taane, yoo Qur'aana Rabbiitiif sagalee hin taane, wantummaan hafee wantummaan isin eedan maaltu jira? Har'a osoo islaamni meeqa rafu gana ijoolleen kiristaanaa suuraa masgiida irra godhattee sagalee taati. Dhukkuba kee namni sii dhibama. Osoo ati hin iyyatin ollaan si dursee dhufee si iyya manni keessarra gubataara jedhee. Kaleessa gaafa osoo waa'ee siyaasaa taate, osoo lubbuun nama tokkoo duute, har'a iyyinee waliin dhiisisaa turreemi jalateenya miidiyaa kana waliin dhiphisaa turreemi. Bar lubbuun masgiida Rabbii tokkicha diiguun lubbuu anaaf nama kumaatama miti nama miiliyoonaa caala. Sababni illee lubbuun masgiidaa fi aarsaa hin taane, lubbuun Qur'aana Rabbiitii fi aarsaa hin taane, ilmi namaa islaama ta'ee ka sagalee masgiida Rabbiitiif hin taane, namni sun jiraa osoo hin taane silaayyuu du'aadha aslan. Yoo du'ellee hiikaa hin qabu jiraa duunee jirra waan ta'eef. Amantaa himataa jirra malee amantii keenyaaf dhaabbataa hin jiru. Kaleessa bar Oromoon afaan ofiitiin haa waaqeffattu haa faarfattu jennaan hagam akka jarri iyyanii iyyisiisanii sadarkaa biyyaatii fi miidiyaan isaanii hundi tokkummaadhaan dhaabatee iyye hagam akka tokkummaadhaan dhaabbatee iyye ni beeytan. Keenya garuu ka islaamaa keenya garuu namni islaamaa masgiidni Rabbii isarratti diigama, Qur'aanni Rabbii waliin achi keessatti diigama, Qur'aanni jalatti diigame masgiidni gubbaan irratti diigame gireedarii irra oofaa achitti dirarreessa akka homaa hin taane, akka homaa hin banne, akka biyyi nagahaatitti, akka waan nagahaan mirgi isaatiif mirgi amantii isaa, mirgi namummaa isaa isaa kabajamee jiraataa ruutitti nagahumaan laal. Nagahumaan jiraataa jira jechaadha. Kanaaf obboleewwan kiyya yoo Rabbiin sodaattan, yoo guyyaa qiyaamaa sodaattan, yoo gadi qala qabrii sodaattan, yoo imaannummaan hanga xuriillee isin keessa jiraate, bihaansi salphina kana akka nama ofirra jaalateetti hin cal'isina. Yoo viidiyoo takkallee taate gadi bahaa dalagaa falmadhaa. Jaran akka farda maxaanaa waraabessi garaa jalaa yoo muru fardi maxaanaan calliseetuma dheeda. Coraa hin qabu fardi. Haga macoree keessaa gajjissanitti callisee marguma ofii dheeda. Namni islaamaa farda maxaana hin ta'ina. Yeroo teekinooloojiin jiruu fi yeroo miidiyaan addunyaa banaa ta'e kana keessatti horii taatanii asumarraa waan ta'uu fi waan hin taane ajandaa qabattanii asirraa iyyaa hin oolina. Salphina namni fuudhee isinitti gadi fe'e, xiqqeenya addunyaan isinitti baay'iste, baadhattanii galtanii hin rafinaa. Falmadhaa, namummaan falmatuudha. Mirga keetuu akka namaatitti falmataa turte. Sabummaafuu falmataa turte. Diin islaamaatiif Qur'aana Rabbiitiif falmadhu. Yoo hin jirre ati duutee jirta. Masgiidaaf sagalee hin taatu taanaan ati nama du'e malee nama jiruu miti. Sababni illee waan masgiidaa oliittu hin jirre. Islaama biratti wanti qaaliin masgiidaa olii hin jiru. Haadhaaf abbaa kee osoo rasaasaa si jalaa ajjeesanii galtee hin raftu. Masgiidni garuu haadhaaf abbaa kee caala. Masgiidni Rabbiitiif Qur'aanni Rabbii haadha kee, abbaa kee, obboleessa kee sii caala. Sababni illee gaafa guyyaa qiyaamaa gaafa namuu nafsii nafsii jedhaa fiigu san Qur'aana kanaattu shafi'aa sii dhaabbata. Masgiida Rabbii ka ati har'a keessa salaattu kanatu ragaa sii ba'a. Gaafa haati tante sirraa dheessitu, gaafa abbaan kee sirraa dheessu, gaafa obboleessi kee sirraa dheessu, gaafa ahliin kee hundi nafsii nafsii jedhaa guyyaa qiyaamaa fiigu sana wanti ragaa sii ta'u masgiida ati keessa salaattuudha. Wanti ragaa sii ta'u Qur'aana Rabbii kana har'a. Isa kanaa sagaleen taatu taanaan haadha abbaa keetii oli Qur'aana kanatu sitti aana. Namni raftee jirtu dammaqi. Namni uf dagattee jirtu dammaqi. Namni salphina diinni Islaamaatii fi diinni Qur'aana Rabbii sitti gadi baachise kana baadhattee galtee rafte. Namni xiqqeenya ormi sitti uffise kana fudhattee rafaa jirtu Rabbi sodaadhu dammaqi. Qur'aana Rabbiitiif sagalee ta'i. Masgiida Rabbiitiif sagalee ta'i. Loon abbaan gaafa cabse ormi ija balleessa jedhama. Osoo gaafa gaadii na dhaananii fe'umaatti hin taru jettee nana durreen. Har'a osoo gaafa masgiida tokko ati baatee iyyatte, osoo gaafa masgiida tokko diigan sagalee taate, osoo gaafa masgiida tokko diigan gadi baatee maaliif jettee mormattee sagalee tokko dhageessistee jiraatte, har'a masgiidni 20 hin diigamu. Oromoon akka Islaamaatitti kabajamnee jiraanna. Oromoof Oromoo jidduutti amantii wal qooduun hin jiru. Nuti siyaasaa wal dhabna malee rakkoo biraa hin qabnu osoo jennu mootummaan naannoo Oromiyaa gadi ba'ee masgiida 20. Har'a Amaaraa Kililii keessatti miti, Dabuubi miti, Tigraay miti. Oromiyaa tokkummaa nuti kijibaa keessatti dhaadheessinu san keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa masgiida 20 nu jalaa gadi ba'ee diige. Masgiidni 20 sun bar baajata mootummaa naannootiin miti ka ijaarame. Baajata mootummaa naannoo Amaaraatiin miti ka ijaarame. Yookiin mootummaan Tigraay dhufeen ijaarame. Dafqa qotee bulaa keenna, hawaasa keenna, miskiinuma Oromiyaa keessa dhalatee guddatetu baasii uummataatiin masgiida ijaaramedha. Masgiidni 20. Kana qofaa miti. Qabeenya qusaaqusii achi keessa jiru masgiida tokko qofa keessatti waan qarshii 700,000 ol ta'u jedhan. Saamanii ka achii deemanii guuratanii fe'atanii. Jarana Rabbi sodaadha wantummaan kanaa ol xiqqeenyi kanaa olii duuti kanaa olii maaltu jira? Xiqqeenyi kanaa olii maaltu jira? Kanaaf kana arguu manna du'anii addunyaa kanarraa baduu wayya. Du'anii addunyaa kanarraa baduu wayya. Sababni illee gaafa diin keenya nuu kabajame, gaafa masgiinni Rabbii nuu kabajame, gaafa Qur'aanni Rabbii nuu kabajame, nutis namummaa keenya barra. Biyya keenya ta'uu isii barra. Keessattuu gochi fokkataa fi gochi xiqqoon kun, gochi Islaama xiqqeessuudhaaf itti yaadamee hojjetame kun, gochi hamilee Islaamaa cabsuudhaaf hojjetame kun Oromiyaa keessa ta'uun, lafa Oromoo keessatti ta'uun, mootummaa naannoo Oromoo hojjetamuun hedduu nama qaanfachiisa. Kaleessa gaafa Gondar keessa masgiida 4 guban maal ta'aa turre? Har'a gaafa masgiida 20. Masgiida 20 Oromiyaa keessatti jala gadi dhaabanii akka waan mana woxxee seeraan alaa ta'eetitti masgiida Rabbii ka Islaamni yeroo 5 dhaqee itti boqotu, itti salaatu, ka Rabbii isaatiin walitti dhufu. Diiganii yoo bittinneessan nuti tsaxxilaxxennee gallee yoo rafnu akka nama homaan agarree teenneetuma homa biraa miidiyaa kanarraa yoo dhoobaa oollu dhugaa dubbatuuf nama qaanfachiisa. Wallaahi nama qaanfachiisa. Nama qaanfachiisa. Jarana kaleessa gaafa bara wayyaanee sanillee nama ajjeesan malee nama hidhan malee masgiida Rabbii sadarkaa kana nu jalaan xiqqeessine. Namni hidhame sun kinoo bahee jira, har'a nagaan deemaa jira. Ka du'e alhamdulillah carraa shahiidummaa argate. Namni akka isaa carra qabeessinuyyuu hin jiru. Bara wayyaanee san keessa yeroo ahbaashin nutti fidanitti namoonni ajjeefaman, namoonni akka isaanii carraa qabuyyuu hin jiru. Jaarraa 21ffaa bara dhiiraaf dhiirri wal fuudhu keessatti, bara dhiirri dubartii ta'e keessatti, bara dhiiraaf dubartii addaan wallaalan keessatti namni carraa shahiidummaa argatee wareegamee shuhadaa'ota waliin carraa ka'uu argate, namni isaa ol carraa qabu hin jiru. Warri yeroo san islaamummaadhaaf wareegaman isaaniiyyuu namni carraa jechaadha. Nu keenna hin beekamu, katmiin keenya maal akka taanu hin beekamu, akkamitti akka addunyaa kanarraa gallu hin beekamu. Warri kaleessa hidhame, warri kaleessa masgiida rabbiitiif islaamummaa isaatiif hidhame har'a bahanii jiran, mindaa keeyrii gaariillee dalagatanii namaafillee fakkeenya ta'anii bahanii jiran. Har'a irratti garuu masgiidni rabbii bifa kanaan yoo xiqqeeffamu namni islaamaa cal'isuun, dhokatuun, of dhoksuun, waallee godhuu baattu teettee teessoo kanarra qorqorroo teknooloojiin hojjete telefoonuma kan kee kama waa meeqa ittiin dhoobaa ooltu kana teettee mana kee keessa teettee homaa bahii nuu qabsaa'ii namni siin jedhe hin jiru. Bahii sibiila baadhadhu nuu falmadhu namni jedhe hin jiru. Mana kee keessa teettee, waalaikum salaam. Mana kee keessa teettee masgiidni kiyya maa diigamaa? Masgiidni islaamaa maa diigamaa? Masgiida tokko osoo diiganii masgiidni 20 maaliif diigame? Masgiidni 20 akkamitti pilaanii malee ijaarame? Wallaalaa yookiin ammoo jaahila maraataadhaa miti barka ijaare, uummata islaamaattu ijaarate. Nama fayyaa qabutu ijaarate bar, nama waa yaadutu ijaarate bar, nama baratetu ijaarate bar. Masgiidni 20 osoma ta'ee akkamitti pilaanii malee ijaaramuu danda'a? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Kanaaf obboleewwan kiyya, kan darbe dabreera, kan dhufuuf yoo rabbi sodaattan ajandaa biraa walii kennuu osoo hin taane haga gaafa masgiidni keenya bakka irraa diigame sanii fi hangi diigame masgiida 19 osoo hin ta'in masgiida 20 haga deeffannutti, bakka irraa diigametti haga masgiidni keenya nuu deebi'utti ajandaa biraan fidina. Haga gadi ba'ee mootummaan naannoo Oromiyaatiin mootummaan federaalaallee isaan jibba islaamaa qaban agarsiifatanii jiran. Kan funyaan qabee quba funyaan kaa'ee deebii isaa deebisiifatuu qabuu fi mirga ofii kabachiifatuu qabu ammoo hawaasa keenya. Ana isin. Tokkummaa yoo kaane, tokkummaa yoo dhaabanne, hawaasa keenya yoo dammaqsine garuu maal akka hojjetuu dandeenyu ni beektan. Takkaa mootummoonni Habashaa ka Oromiyaas ta'ee kan naannoo biroollee ta'ee mootummaan federaalaallee ta'ee takkaa islaama jaalatanii hin beekan. Takkaa islaamummaallee jaalatanii hin beekan. Hagadhaa kan nuti ittiin jiraanne waan gamtaa qabnuuf, waan tokkummaa qabnuuf, waan falmannuuf. Waan ofii keenyaa wal qabannee deemnuuf Itoophiyaa keessatti hanga har'aa jiraannee geenye malee waan mootummaan nu jaalatuufi miti. Waan nu jaalataniifi miti, waan nu kabajaniifi miti. Osoo nu jibban, osoo nu dhiiban, osoo akka lammii lammataatiitti biyya san keessatti osoo nu laalan har'a geenye jechaadha. Kanaaf of baraa. Dhalataan islaamaa tokko, ilmi islaamaa tokko aslan rabbii yoo nu uume, yeroo nu uumuyyuu waan nu uumeef qaba rabbiin. Nutu jidduudhaan nafsiyaa teennaa fi waan jireenya addunyaa itti dabalate malee rabbiin kan uumeef isa haa gabbarruuf, diin isaatiif haa dhaabannuuf, qur'aana rabbiitiif haa dhaabannuuf, masgiida rabbiitiif haa dhaabannuuf, amantii keenya haa dhaabannuuf rabbiin nu uume. Nuti garuu har'a duniyaa qofa qabannee, jireenya qofa qabannee masgiida rabbii yoo kadagannu taate jireenya keenya dhuunfaa oofataa akka feenetti bashannannee baanee gala. Yoo masgiidni diigamullee akka naman agarree, yoo qura'aanni walumaan diigamullee akka naman agarree, yoo masgiida diiganii saamanillee akka naman agarree, bifa kanaan sadarkaa kanaan diin keenya yoo nuti xiqqeessisiisne, yoo nuti tuffanne, namni nuu bira nuu dhaabatu hin jiru. Kanaaf dhimmi masjiidaa dhimma lubbuuti. Obboleewwan tiyya. Har'a nuti bakka nu jirrutti, biyya nu jirrutti, Tarii masgiidni homaan taane ta'uu danda'a. Miskiinni keenya ni beeytan, rooba naannoo Finfinnee sana, qorra naannoo Finfinnee sana ni beeytan. Har'a bar obboleewwan keenya alarratti salaataa jiranii bar. Aduudhaan, roobaan, caamaan, qorraan, oowwan salaata shanan alarratti salaatuun hagam akka ulfaatu laala. Barandaa irratti sharaa afatanii, ka minxaafiin takka hin jirre, ka simmintoon takka hin jirre, bakka masgiidni irraa diddiigame lafa.